Inke ana dunia kanarra osoo si baadhadhee siin zoore asin dadhabu lubbuu. ከዛም ደግሞ ምንምጣ ከናም ጀረቤት ምንምጣ ሳይና ጉተ ፍደ ሲንጀት ፋይዳ ማለቹ ምንምጣ ከነፋኛ ዶጋስ ጉቤ እጅኬ ኩን ፋ ጉበቴ ፉልኬ ኩን ጉበቴ ፋላሉ ወግደስ ነጀራ ሲንጀት ፋይዳ ደግሞ አሉ ቡግኒ ከዛም ደግሞ ቹዳ ብየ ከስ ጅርቱ ስኖት ደበሬ ብየት ፈነገል ሲንጀት እንደልች galcha kalu borakon gabu zalilla easy kunille am kamitmita kuna fakenya yo amitmita nya dimbottoti wajuma bonya karga erganya tegod ma dura yero nasfidu sark sindidusi nanjidu malana mitibar dai masana barkan na mai jijona miti mi jira sila esata sai kas godadam hay أنا عمتي بركة نكس جروسي قليرة. كاكس جروسون إيه نوجرة. هاي مثلا ماني هذا مناتي سنان تبر. يوم دامني بقول الدنيا رات كرا. أنا إني كو دايم تكو جيتوا أما أتوم جراكي سجرو هذا في أبا مالك كاسافا برده. لقى. akkas je atamma tasumala gara fadai ma godhachu dhakaate erga daa'imni sun garaashii keessa jala mateennan waan balagee faadhatti naasee wagga arabi are ne konjo tai no waan balagee nani ko gara biraan inga oi la misale daa'imni sun garaatti erga baatame jechuudha ati haadha salafa la waan shin jette gochuu fi qabda sigale yoo shin bardu shin jette daa'im haadha sanaati jaalala hadda addunyaa irratti argameen beene tokko itti agarsiisuu qaba inni mata suma faafoo garaani sun saadiyoo shin jette taalu fiigan yoo tasa jechuudha ofii keessanis walleettanii easy da kama fogi rautali quelle easy da kongo easy jechuun salbaadha sababi isaan ispoorteenyaadha waan ta'eef ni nutaadha mira makka inaanni kana garra maal fogiin garuu qaama nagala fogi odon ta'in naanni akkasumatti bakkuma jirtu kana ofirra galabbata maa waan maldaamis gaafataara more amma natti si gaafachaa boru daa'ima keetii abbaa akkamii akka ta'uu dandeechisu baruu atammoo na gaafatu barbaadde boota tolar ginu beenna achi kottu na gaafadhu laas sinima dhaggeeffadhu yoomuma daa'imni keenya kun ifaama garaa keessa jiramtiire waan inni dharree kaama sitti ni makaa yoo daa'imni kun amma lamisaale abbaan kiyyaa kottee tokkicha achi godhee tokko as godhee ija kana akkana godhee istaayiliin jirre tokko footoo irratti ka'ee feesbuuk irratti poosatu qabdoonaan jedhee na jajjafaa namni natti kolfaan hin jiru namni maannaan jedhan hin jiru akkasuma taate sin poosata. Maal kamera na deebi kana? La akka dubarteetitti indoo akka dubarteetitti uffata keessatti uwwisee chaapsikeeni si dibee kuulii si dibee guutichaa feekiin jira guutichaa feekiin isa si godhee karaa akka dubartii sanatti jechuudha jettee bakka xibxi jettee suura kaatee feesbuuk irratti poosti godhu. Amantaan keenya dhiisu kaa lubbuu amantaan keenya ajajni dalaguun. No, waa'ee amantaa miti bara waa'ee amantaa bira darbuu miti waa'ee safuu bira darbuu hojjetu. Dhaggeeffadhu dhiirri shamara fakkaattu nan rasuula keenya baare sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbi jechuun ana baarsa isaanii barbaada. Okay, dhiis bakka waa'ee amantaa nyaasanii. Bicha mana keenya keessatti yoo bakka hinuma bakka rabbi kuni dhaggeeffadhu sitti nima akkuma moodii daa'imni sun jedhe ta'uu qabdaati garuu gisee biraati kana nama karaakare kun itti dirqama keedhaan ada mana dhaggeeffadhu dhaggeeffa
ati bama tarisra daimi garahi ya kesa jira hai amana ngai kashi astaghfirullah alazim silkin zoom nasta ya bona raksi gudi der ti sintane kasontu bari ditte certa ina buli ya ga wargina ismrit mer aku mana ditte certa bar de na berenta kata screenshot gore se mudisu kuina kaste yosan intuge mormawal madachu jirale what the fuck lo fatti uftemara ko bachum barbaru ana ajette no fattu ha inu faddo ana ajette no fattu ada di kam sistanya dara gua berat nagma kaya no sindir kam amala misale biftu dabu saya yemo arsenal degar saya yodo sinjare gafe kana mana ga hatte no bagasi gafe dena debisi hinu mana dabu saya yemo arsenal degar saya gafi debisu gafi kaile ila geta na nursing ka ba ani geta ne are manjra yu adin manu na nursing am biftu dabu saya yemo arsenal degar saya yodo sinjare sekin ga galu ban su amura wanta nin gone jiru isma de garu nawaya garu de garan jenne de garan jenne si gare yuti ana makana itu ana mun de garada mi sida burra mane isma de garu da si gare isi ana dabu gara ke tirane sa degar saya yodo sinjare Atinan jarat. mali Wana sinjari unang go to. ngasi guru da Amma arsenalin de kerta nama nanya tere. burra nin de garan jire Fedi ke tin de garu kabdaka akana ane sijarat. Asijarat de orindi garu ana jetti wansa nagar make tin ile de garu. dare ge ber yo ati wan yo ka basiran ge wanta ne sade garu to kunjiro mi fiti Ha? like person Mate. to da mana ge pas ya batte mi ko sama side bi male anamma already Situ kamu? Ada Manchester City, Manchester City. Isang bakit tahu yung bakit? Arsenal deggari Arsenal jechuun kun nama gaariidha. Karra deebisee uume. Manchester City immoo abaaramaadha. Akka seexannu abaaree namaa.
Ay, que es que se lo echara ahí, ¿no? Biiftuu na dhagee fadhatan. Biiftuu. Kan amma kaasin ko waan inni fakkaatu malee gusuu dubbannaa ta'e. Biiftuu. No, nan deeggara. Eeggartu. Akka Arsenaal deeggaru barbaadda. Yaa. Wanta tokko qofa si gaafadhe. Gaafii sayyoo ati na deebiste. Okay, na gaafadhu. Taphata Arsenaal shan na bishan. Taphata Arsenaal shan naa himi. Taphata Arsenaal siimu. Tokkichi kan mataa shurrubbaa qabu sanaa. Who is that? Siinimaa jira na dhagaha. Tokkichi kan mataa shurrubbaa. Gartuu dhaa mi'aati deeggartuu Arsenaal immoo akkam? Maqaa isaa waliin taphataa shan. Ilaa dhaggeeffadhu kararii isaati sitti maara amma. Tokkichi dammoo. Qoqa uummata koomintii kana daddafee cufaa. Uummata kijibaa akkana argine. No, hin cufini. No. Abadda afaan jedhi isaa ta'u. Na dhaggeeffadhu qaba. Na dhaggeeffadhu lubbu. Kijibina isin kijiba dhaaba. Uummata kana hoffeen argine barbaada. Takkatti mambar jala kana tabeetu sanu isa tokkicha beetta isinu isa tokkicha beettan ka qubee isaa irraa ka'usan martiin usuma barreessaa mu komentii isu bicha argeera daddafe isin irra cufe malee useedhaa ta'a hagaanis gaafii kana isii gaafadhe deeggareechu malee taphattoota irraa tun beektur akkamitti deeggareerra kana ka gara daa'imummaa kiyyaani coggaarraan ittina coggaarree keessaa bahe akkamitti deebi'an gaa'is isiif jedhee. Kau bisu. Wagga Woi, kawan tu Aisyah so kita senang menjuru kita profesor. Kurang komenti mana boy kamu mana pokok ke? Mata pokok ke aneh haki jibu aneh apa kok kota peresa mau berbeda. Hai. Hai, salam. Salam. Gimana? Denesh. Ya nani. Ulu salam. Salam. Ketenesh. Ke Ethiopia. Oromia ክልል ታውቃለህ? ኦሮሞ ነሽ? ኦሮሞ ነኝ። ለምንድን ነው አማርኛ ነው የምታወሪው ታዲያ? እኔ አንተ አማርኛ ስታወራኝ ነው ያወራው። ማን ነው የማወራው? መጀመሪያ አንተ ራስህ አማርኛ ስታወራ አወራው። ዱበዴራ ጀረራ ማሪፍ ኦሴንቴ ኦፊሲቲ ነው ዱበዴ ምን አለ ምንድን ነው አለ አየ ኦሮሞ ፋሴ እንዴት ተረም አየ ጌሚ ተበታ አማሪ ፋካ ኦሴንቴ ኡፊከን ኬቲ ዱበዴ ማነ ዱበዴ si dubbate ani hin dubbanne uummanni na jala jirus raga si dubbate ኦሴንቴ ሰላም ናኘት ያረንቺ ተከት ማንሰራ ቀበኖ ergattee ሰላም እንዴት ነሽ ናኘት ያት ስራ ፉዴ ሰላም ሲንጀሪያኝ ጌሚ ዩስና ኤርጌር ጭራሽ ነስ ኤርጌ አንሞጅ እንጀራየር ነስ ኤርጌ አማቲ ይፈማ ጋፈን ይፈማ ሲያጋፈን ኤርገነት ነርግን ዲፈማ ለምበር ባሰናጋ እንደምሺ ቻው ባይ ማሰላም ቆይ ነስራ ደሞንት ቆይ እንጀሩ ኩማነት ተርግቴ ሙዲና ከበት ይላል
argite akkuma aksatti godhe salaam naan jette guys. Lamu ansitti hin dubbanne uummanatti dubbatte. Namni fayyaa kun baraara. Akka isaanis suuraa isaanii kitaaba gara lamaan. Ani jettee jennaan abbiin ishiin inni yaaduuf jedhee hin deebisee. Fudhatanii Biiftuu biloo kee jalaa namaa biiftuun ganama ijoollee dhufanii Biiftuu biloo kee jalaa na baasii waan naa nyaata biloo kamteen jirtu shaggee. Maal baasii na Biddena kisii lamu. in darbalee si bakka barbaade kan kee kaatteertu jalaa baasii namatti jaalatu inni fakkaata isa biloo koo. No, biloo kee jalaan jirtu kana biratti. Suura kiyya bichaa jalatti poostattee jirti iyyuu suura biraa poostattee jirtu. Si biloo kee jiru lubbu. Yoo ati na biloo kee hin beeku. Ati sana. Wanti dha yeroo tokko Na diddee lubbuyi. Hin dinne si biloo kee jiru kana fooloo si deebisee. Amma dhageessitti nima. Naaf lubbu geemiin kee arra eenyu jalatti akka arra galgala jedhanii poostotanii ilaallilaa. Joon godhee tanan achi booda bakka naqeen beeksisu kuma cufadhee deema. Anchi geemiin kee arraa? Arraa lubbu. Maarri lubbu natti maa himachuu didde? Maanatti mudde maarri? Geetaan akka irra ta'e hin beeku si jammar. Yaa samoona kana mudii gaarii irra sin turre beettee hanqeen kan beekii kaameraa sana warra hojjedhe dhugaa rabbi amma hojjedhe saati. Kabeeraanu? Kee beekii kabeeraa sana. Kabeera? Kabeera. Kabiira. Yaa girgirri addaa namas xallaa tokko ture lubsu sana qaama zagannaanii tokko rabbaari. Sanaafi maal isin jedhee bichuu amma garuu. Sima. Giseen na laalte maaliif hin attaare? Amma haaraa turte gar. Maa komentii dubbista osoo an guddaan kun as taa'ati gar. Ana wajjin haasa'e siin jedhe bar. Komentii dubbisaa hartaadhaati. Otoo nama sa'aatii kanas bira jiraadhe akkami na rukuttaa? Maaliif? Yoo natti si aarse kalaquma kaatee fa. Eessi rukuta? Haa? Eeyyan si rukuta? Maali harri abbeetii sitti fakkaadama na rukutu gudii abar. Harri nama rukutan. Dhiirri Oromoo kun nama rukutaa ishuma dhugumaa faaradha bar. Bara biyyoo. Astaghfirullah alazim. Maal itti habiibti? Ishee oduu nama sa'aatii kana keessa si bira jiraadhe jechuudha. Sa'aatiin kun sa'aatii maaliiti? Sa'aatii ana wajjin jaalala dabarsitu moo sa'aatii jim jettee akkuma nyak jettu immoo sitti kan fakkaatu sa'aatii jim jettee anaaf si bichaa taane wal dhaggeeffannu immoo akkam ture bichaa sa'aatii kanatti. Maaliif sa'aatii kana nyaanni? Maal jechuun jechuun?
dhiirri caccaaqa tokko manuma keessa ol deebi'eela waan hin banne kan yoo dissiin tuffaanillee dissimti inni qabne faa argillee maali kuuddefaa jedhaa ol deebi'ee jechuudha. Yoo tasuma cilfaan takkitti iffaan bakka bishaan sanallee jiraatu yoomuma jechuudha ishiinillee asbeesa manaallee uume maaliif dhume jedhaan dhiirsi caccaaqa akkasii jira. Ufii nyaataa kaa akkamitti maal dhume siin jedhara inni? Gosa siin jee bar an dhiira akkasii kana hin jaaladhu nan jibba. Apa Rabbi goda. Menjiranya saat guys, mudi sini tim-tim. I don't know. Anim pewa. Ishaati natti misaati kana keessa wayidamuu saati kana keessa iyyootuma mata sa'an iraftii fagochaa jiru wayii tokkuma faa jechuun nyaata naa hojjettee fiddamoo akkaminaan galte. Bakka nyaata kana yeroo hedduu waliin deddeebiin rasii galee maali qoy? Kun malee waliin galee miniree? Sobinati yoo nyaata akkasii hojii barbaadde anan naan kabaakabuu qabdu faadha. Jaalala duraan qabdurra guyyaa sanaa moor jaalalli kee dabaluu qabatte. Andammoo guyyuma guyyaadhaan jaalalli maaddisiin dabala. Ati guyyuma guyyaan. Ayyana dhaggeeffadhu. Waan kana danaa baasi laal. Please akka danaa baaftu barbaadu. Ati yoo natti heerumte nyaata na dalasiisu barbaadamu akkam waa'ee irra deddeebitee yeroo baay'ee irra deddeebiidhaan waa'ee akkasii minaamin haasofta jigaree miti. Anyaan malaalta abbaa manaa kee kana irratti qabbatuuf han barbaada zinjiru. Ani jechuun amma kun nagarii haasaa jira kun nagarii si gaafataa jira kun nagarii naa deebisi. Nyaata na dalasiisu yaada qabdaa yoo natti heerumte. Kaza nyaata eeggannoo daladdu garuu si bira deemu kaala achumatti jechuun amma sinan kabaakaba bicha adumaan hojjenna garuu si bira fagaadhu mukinaatu garaanuu si bira na fagaatu haa jette. Dhaggeeffadhu akkasitti makillee jettee anillee waan jala mureessitti mun jiran ani mukaan nyaata dalaguu miti as raggichee nama nyaata dalaguu miti kushiina waliin seenu afaan Oromoo qulqulluu. Dhaggeeffadhu nyaata daladdu miti. Ani nyaata kaniif isinuma dhaggeeffadhu qabu. Yoo akkas ta'e muka ilma erga muka walitti cabsuun cabsira. Dhaggeeffadhu kushiinaa seentu nyaata hin daladdu miti ati. Dhaggeeffadhu nyaata keellee hima si dalaga. Misaa keellee qursi keetti sin dabarsu saatu mana si dalaga. Garuu nyaata kana hojjetee waan bariirra si godhee safara sanatti anaan argitu. Dhaggeeffadhu. Never ever bichaa kiyyallee nyaadhu. Nyaata ati daladde unkaan ofii kiyyaa dalaguu miti kushiina dhaqee kaati daladde fuudhu. Dhirsi arsii jaalala malee nyaata hin beeku haadha jechuuchi dhamo maanaanish bannaatish. Nana dhaggeeffadhu. Akka nama siin jedhu miira keessa galee siin jedhaara sii galee miti. Amma miira keessaa baanee achi taa'ee kana bakka ata kana laal anuma fuudhi bichaati atumti ana fuudhi manaan nagaye an dhaggeeffadhu. Kaarsi keetirraa qabee aga jechuudha rifeensuma kee kana osiin miicceessu shaaworii kee kanallee anumas galcha akkaanillee naqattu yoo si dhaqabuu dadhabillee waan bariirra dhaabbadhee dugda kee gubbaallee asha rakkoon qabu jechuudha. Maamila qabne maanaaf si ol qixaadhu. Yoo jaalladhe. Laa yoo tasaate anaa ol dheera malee taate waan barii filadhee waan bariirra dhaabbadhee garuu himma si asha. Si galee wayidammoo waan barii si fidee irratti ejjetanani achumatti si asha. Kanarra indee an hoggaa tokko tanirra dhiqamu waan akka taashaa gaal. Yaa ta'u koy kazaa dammoo siini haa. Kazaa yoo shaaworii si galchellee shurrubbaa si fannaa mataa kee kana faa shurrubbaa fannaa bakka of caalaa hirma si hanka bakka ati hanuma fuudhi kalaas akkas barbaadda miti. Gaafa ati akkanatti ani waa mara sii ta'a ani sii du'a gaafa ati naan jette na dhaggeeffadhu. Gaafa ati akkanatti bakka ani kan keeti ani sii du'eera ani bakka sii jiraadheera sii ka'eera sii fajjeeffameera gaafa ati naan jettu sii galee miti gaafa ati akkana of naa kennitu kana bakka anillee garaan kee sii galee miti. Dhaggeeffadhu kun abjuu sobaadha sitti meeshaan amma sitti meeshaan isa dhugaa jira.
dhaggeeffatu kun abjuu sabaati lubbaanuu kana nan tamanyaa odoon argadde jechuudha odoo birrii takkatti natti hin baasin na fuudheetuma mana naagatu akkana tana jiraachisa taanan siinimaa dhaggeeffadhu gaafa wal fuune anis hojii kiyyan ba'a atis hojii kiyyan ati saanduchis godhadhu barbaaddu irtibii hojjetadhu waa sitti tole hojjetadhu waanuma feete nyaadhu ba'i hojii anis hojii kana booda anis ati galgala bichaa oola gara sigalee anis hojiidha anis of dandeenyu hojjedha atilee of dandeechu hojjetta kananiifati wal agarru guyyaa sanbata lamaa wajjin giseen dabarradhaanii sana ofii kiyyaa mana aarsee faa godhee qaragee walawwalee kakaasee miicee goggoskee mana kiyya faa godhadhee ganamaan ka'ee buna danfisee kasaa booda sanbata lamaa akkasitti wajjin dabarsinaa jechuudha garuu hinuma ati hojii hojjettee dhuftee ani achitti jechuudha bijaamuma kana mana keessa kottee tokkicha soofaa achitti irra godhee kottee tokkicha soofaa asitti irra godhee achumatti waarumaati naatti bittee dhufte manuma sana keessa isuma nyaadhee garuu waan kunis achitti borcaamni ta'ee ani sana booda achitti jechuudha kaboota tuulan badee fakkaadha jedhuma kiyarra jechuudha sanaafuu haadhoo tokkoffaa ani hojiin hojjedha lammata mana ispoortii nan garaa ispoortiin hojjedha sadaffaa dammoo seeffiin keenya eeggamaadha jechuudha jireenya keenya irratti anis ofii fan of danda'a atillee ofii of dandeecha jireenya kee ofii ofiinaati. Akkas taanaan ka Habiibtiitii gabbarri arsiin ulfaata na fuudhuu barbaannaan gabbarri arsiin ulfaata birrii qabda. Maal nati si fuudhara moo sin na fuudha? Situ na fuudhara kana situ na fuudhara waan ta'eef dhiira arsii fuudhu akka qallitti hin fuudhan si galee miti Habiibtiitii akkuma natti ni rumtaan noo si fuudhan Oromoo marraaleen kadhadhee si fuudha rakkoon qabu. Hin dandeettu Habiibtiitii dhiira arsii fuutee hin dandeettu wallaahi dhugaan siin jedhaan akkasitti. Rakkoon qabu ani si fuudhee ati mana keessa ta'e akkas goona bakka kootu maaramiidha akkana goona lu ani nan ba'a nan hojjedhaa an sana booda hoggaan hojiidha galee masaasii keenaa hojjettaa na heddaa nyaata kuna nyaadhaa ala nan hojjedhaa makiinallee ayyama konkolaachisaa nan baradhaa ofii kiyyaa fanuufaa sana booda ati gisee boo barbaadde anatu si fuudhee ba'a akkasitti barbaadda. Kana maraalee dhageeffadhu. Kan akkana godhuudha arsii hunda gabbaruu si barbaachisa si galee miti. Nan gabbara rakkoon qabu. Birri arsii hundaan gabbartuun qabdaa? Yaa ammaalan dhabe ammaalan dhabe gooftaa akka wanni nan hidhatan jiru. Akkas taanaan rakkoo hin jiru garuu na gabbartee fuudhuudhaaf baay'ee birrii guddaa si barbaachisa. Nan kaffala normaal. Birrii bichaa taa'ee kanallee si barbaachisa sammuu qabaachuu si barbaachisa. Yaa sammuullee qaba atumti natti hirmu yoosa. Yaa soddaan sodaadha jedhanii ganda arsii kanatti baay'ee ulfaata si galee miti. Rakkoon qabu. Yaa ati kanuma danda'e bakka rakkoo miti. Rakkoon qabu atumti bichaan garuu akkuma dubartiitti mana keessa na hojjetta gadi baatee nama wal arguun hin jiru gaafa wal arguu barbaade anaa daawwantee na ayyabsiistee deemtee wal agarta. Kana booda dubartii biraa mana waamachuu hin danda'asaa? Dubartii biraa mana waamachuu hin danda'a yeroo ati fakkeenyaaf baate minaamu. Okay, anis dhiira biraa jiran deema waan ta'eef innis ati gaafa baatee deemte ilaallee dhimmaa dhiiroo bira oolte galta. Maalet? rakkoon qabu waammatu normaal dha. Ayye bakka walii gallee irra baaba kana ammoo asuma qolloofi cufi. Wanti biraa maal ta'u? Wanti biraa walii galle laa nyaata koo hin hojjettu. Nyaata ana hojjeta rakkoo miti. Walii gallee irra waa'ee nyaataa irratti lamuu waliin takkarrakkarrullee balbala kana lamuu hin baniin tole. Dhaggeeffadhu nyaata hin hojjettaa. Kazaa booda nyaata hin hojjettaa. Lammataa giseen galee bishaan naa ooyistee miila koo naa dhidhiibdee. Wayne biiftuu. Ina asarti moo miyuuti qabatte kaayite? Isi biiftuu kun safuudhatti takko. Safuu miti kaa isaatu gaa'eessi jedhee baar isaatu fidee yaada akka seenaa. Maal jette beekte?